Balloo isa keessa balloo isa Balloo. Balloo isa keessa hin jiru. Balloo nam meeqaa fuudhuu dadhabee jechuutti hin jirtu. Bal balloo isa keessa hin An jiru. balloon arge. Akkamiin akkamiin balloo na jedhama biyyooti. Anaa balloo baase. Balloo akkamiin na jalaa baafta has hin jeeban. Ayyoomiin balloo argeen. Balloo ofitti arge. Hin argine hin balloo. Isuma dhaabbatteetu waan akkasii waan akkasii jedhu biyyooti. Dhugaa. Simana. Waan akkasii kamii ta'e yoo. Akka simana abu keessa hin baasa. Si keessa hin baasa irra haadee siin qaba siin qaba wajjin sana. Maaliin godhe? Siin maaliin godhe? Maaliin godhe? Qadaamaan godhiniif na jeesta. Akkamitti eessarra dhaabbatteetu bahari baaftee fuute geessee si dhiise bal'oon dhaabbattee biyyooti. Balloo hin argine. Bal'oon agarree. Hin argine. Amma- Atummaa maal naan jechuu jirta? Hii. Balloo nam meeqatti godheetiin fuudhanii maarree bakka jijjiireef jechuutti hin jirtu. An balloon argeetu boo. Ati wali teessee isaa harka rabbi kenna qorattee waa hunda haasofte ati fandaa tuntu waan adda lagoo fi bikkaan jedhe dheetii jala baaftee ammaa si hanjaa mana godhu biyyooti. An yoomiin baasee Haa egaa jala baaftee mi jala haa baane yoo ati na harkaa bikka tanaa mee akkuma ati itti baatu si eegameeti akkuma ati itti baatu si eegame. Jara naa Yoo baase. fuula uummata Oromoo hoteetti wallahi ati salphina gartee addaa sirriitti hin daleenye ana kunoo. Ma anarra Mee eessuun dhaabbatteetu fuutee ati balloo mee seeti balloo balloo. Balloon nama guddaa isiniin fuudhuu danda'an. Bara guddaa fi jinniin isaa guddaa fi jinniin guddaa rabbi. Eessa keessee dhimma balloon kun balloo eessa lamaan tanati. Duba an balloon arge. Balloo akka bika sheekaa geessanii amma amma harkeen hin jira bara. Dhageessaati. Edaan beeka bala. Eenyu? Edaan beeka wallah isaanii Eenyu jira. geesse? Dachaan dheeraa islaamii funyaan wallah achiin Maal jechuudha? isaanii. Eenyu geesse? Eenyu geesse? Eenyu geesse? Ati nama wajjin fuutee balloo bikka jiru nama geessiftee Tokko hin garsiise. Ee amminaan dhoyfadhaati. Egaa akka irratti hin beekne gurbaan kun ajjeesaa jetteen namni namatti himtee jechuudha. Yeroo ati chi haasa'u jirtu atiin dhaga'u jira namatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkami nagaa fayyaadhaa nagee qabdanii fayya qabdanii jirtanii jiruu fi jireenyi maal fakkaata isiniin jecha har'a oduu ajaa'ibaa waan nama gammachiisu takka qabadheetiin isinii dhufe wanni nama gammachiisu maal yoo jettan haniin Akkuma beekamutti abdi janajjanaatuma abdi osuma wajjumaan akkana jechaa. Dura bahar baastee bahar eega baase booda balloos baasne alhamdulillahi rabbil aalamiini balloo eega baasne booda kunoo sheekha bira jira balloo wallaanamu jira. Saniifuu gaa har'a namtichi sheeyxaantichi kun abdi ni beektan gaa amma tabaariifoo akkana xarag jee gabbee ammaan tana aareeti amma gabbee jira namticha kana irzaayilli deemaan isaanitti illee dhufe waan naan jiru hin beeku waan ibsa daadheetiin jira kabajamtoota hordoftoota kiyya taballoo tana faa gizee dhage ani gaa du'atiyya murteesseetiin jira dhuguma rabbiititti rabbi na haa baasuu du'aa naaf godha alhamdulillahi rabbil aalamiinii balloo baaseetiin jira bahaayis baaseetiin jira Arraan tana gaa kunoo gammadaa hundi keessanuu nagayaan jiraadhaan isiniin jaa ani bahaaris balloos baasee sheekallee itti goonee balloollee fayyu jira balloon eegee ollaa nama jiru amma torbaan takka ga'ee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiinii takkanaati du'aayi naaf godha lubbuu hangaatu bichaatu asitti hafe hani yoo gaa qaalicha kun ajjeeses Yaa Oromoo tiyya na quba qabaadhaan isiniin ja'a. Akkasiiti gaa kabajamtoota hordoftoota keenya ani hangaatuun akkuma beekamutti waan seenaa takkaan dalage. Dhuguma rabbii waan seenaa waan bareedaa saniin dalagee jira yooniin du'ellee yooniin jiraadhellee wanni kun waan irraanfatamu jee hin yaadu. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya du'aa naaf godha anillee rabbi si haa baasuu naan jaadha. Yooniin du'es du'e yooniin jiraadhes jiraadhe wanni guddaan harkuma nama sheexaa namticha sheexaana mujriimaa kana harkaa balloo fi baharis baasuudha. Baharis Shugguxii Baharii biratti hafe ammoo niniin hedduu takka yaadu jiru. Shugguxii Baharii biratti hafe shugguxii Bahar tana akka itti irraa fuudhuun yaadu jira. Ammaan tana osoo bal'oo tana inni nan gaafanne yaameetiin mee shugguxii Bahar san fa'a bakka jirtu gaafadhaan inni isinii jala. Waa shugguxii qofaa illee miti kabajamtoota hordoftoota kiyya shugguxii fi makiinaan illeen isuma bira jirti. Bahar yeroon baasu Bahar anaa fuudhee makiinaa namaa korsiisee makiinaadhaan akka galu baasa qabatee akka galu godhe naa baasarra kaayee hanqa manaa galchaa jeetti dubbate takkasiitti makiinaan baarilleen isa bira jirti shugguxiin baarilleen isa bira jirti abdi bira saniifuu ammoo qulfii baharii fi shugguxii bahar tanaafin abdi gaafadha tanaan abdi gaafadha kabajamtoota hordoftoota kiyya shugguxii bahariis bakka kaaye qulfiis laalee ani san booda dawaan na harka ni jira kanin bakkaan fadhe deddeemutti hin jira alhamdulillah rabbil aalamiini Anis gizeen qulfii fi shugguxii arge jalaa hin baafadhe insha Allah kabajamtoota hordoftoota kiyya du'a manaa godhaan isiniin jaa namtichi irzaayilii gaa amma natti dhufe illee hin beeku akkasiitiin isiniin jaa. A'uuzu billahi mina shaytaani. Qadaa gootee? Qadaa gootee? Qadaadha. Eh? Hay reefu lukkuu si bitanaa? Lukkuu lubbuu sana sirraa baasaati. Qadaa gootee moo hin goone maati? Hin goone. Maal qadaa gootee qadaa jettee? Sa'aabdi qadaa maaliif hin godhin jettee gizee lolloltu kana maal jechuudha? Qadaa maaliif hin godhiniin? Karoora kiyya. Ati wanni itti jirtus waan biraati. Awwaa hundaa'u harkeetiin jira biyya dhageessaa mi? Wanta akkatti hin jiru. Maatiin jira biyya ati? Wayyaa obboleessa. Maal taateeti humni akkamii sirraa ta'a? Akkamitti sirraa ta'a? Akkamitti ta'u? Reefuun tana maal naan jettee turte? Reefuun tanaa fi reefuun tanaa miti. Ati eessuma dhaabbatteetu waan akkasii waan akkasii jira biyya ati. Dhugaa. Simbana. Waan akkasii kamii ta'ee biyya. Keessa hin baasa. Keessa hin baasa. Har'a haadha siin qaba. Siin qaba wajjin sana. Siin maali godhe? Maali godhe? Qadaamaan godhiniif na jeesta. Bal'oo isa bal'oo isa. Bal'oo Bal'oo isa isa jedhu. Bal'oo namni haqaa fuudhu dadhabee jechuutu hin jirtu. Bal'oo isa isa siin jedhu. Bal'oon arge. Akkamiin akkamiin bal'oo ni jedhama biyyooti. Anaa bal'oo haase. Bal'oo akkamiin ni jedhama baafta hasin jedhan. Ayyoomiin bal'oo argeen. Bal'oo ofitti arge. Hin argine bal'oo. Akkamitti eessarra dhaabbatteetu bahari baaftee fuute geessise si dhiise bal'oo naa kutte biyyooti. Bal'oo hin argine. Bal'oo agarree. Hin argine. Amma- Atummaa maal naan jechuutu jirta? Bal'oo nama eeggatti godheetiin fuudhanii maarree bakka jijjiireef jechuutu hin jirtu. An bal'oon argeetu boo. Ati wani teessee isaa harka rabbi kenna qorattee waa hunda haasofte ati fandaa tuntu waan adda lagoo fi bikkaan jedheeti jala baaftee maas hanjama na godhu biyyooti. Ayyoomiin baasee Haa egaa jala baaftee mi jala haa baane yoo ati na harkaa bikka tana mee akkuma ati itti baatu si eegameeti akkuma ati itti baatu si eegame Jara naa yoo baasee. fuula uummata Oromoo hojiitti wallahi ati salphina gartee addaa sirriitti hin dareenye ana kunoo Ma anarra mee eessuun dhaabbatteetu fuutee ati bal'oo mee seeti bal'oo bal'oo bal'oon nama guddaa isiniin fuudhuu danda'an. bara guddaa fi jinniin isaa guddaa fi jinniin guddaa rabbi eessa keessee dhimma bal'oon kun bal'oo eessa lamaan tanati. Duban bal'oon arge. Bal'oo akka bika sheekaa geessanii amma amma harkeen hin jira bar. Dhageessaati. Edaan beeka bala. Edaan beeka wala isaa jira. Dachaan dheeraa salaamni kun nyaata wala achiin Maal sitti isaanii. Eenyu geesse? Eenyu geesse? Eenyu geesse? Ati nama wajjin fuutee bal'oo bikka jiru nama geessiftee Tokko hin garsiise. ee amminaan dhoyfadhaati. Egaa akka irratti beela gurbaan kun ajjeesaa jetteen namni namatti himtee jechuudha. Yeroo ati chi haasoo jirtu atiin dhaga'u jira namatti hanu. Mee biyyooti waan feete haa ta'e jeetiin jechuudha. Maquma jaalalaa kanaan bakka afur irra darbuu jira jechuudha. Arraan tana immoo deebiteeti waan hunda dhodhisuun kee kuni haaduma lafa jalaan naa hidhuu jirta malee waa jaalalaan deemtu godhati. Kaayoon teemmaati bal'oos baatteetuma baharis baattee teetii fi gartee maal dhawaatu waan taane yoo gaasa taate gartee asiin sabni tolu dharkaa fataati. Wallahi miila siidheetiin jechuudha yookuun sibira gabboosu asitti jechuudha. Akka bashootti nyaata si naqee as bira deema olii. Akka ati gartee si haatee hammaama dhaguu dandeenya jechuudha. Maal jechuudha? Maaltu kun Hanga amma duraati nyaatte burustiitti nyaachise maraqa wanti hunda si obaase quufte asitti jechuudha. Arraan booda gabbuun keetiin hin jiru. Akka isa. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Kaayotti guutatee mi? Mee amma reefu qodaa unaa si bidaan hin godhin naan jettee mi? Kaayotti qadaa baantaa mi qadaa wulii as teessee jiran hasbii si kaayotiin akkatti miilaan jetta shunkurtaa teessee miilaan. Hay hay dartaa hiyyaa sanaa bita hayyo hay hay. Olkee lafa olkee lafa akkatti hin eegni wallahi akkatti fuula kana yoolaan dhiirichaan dhiirri nama dachii sana baasaanii. Hay namni def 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 waan si kennees waan gartee sila quba qabsee def deemna gati def. Hafootun baalageen inumaa inumaa anumaa deessuudhaaf na dhuftee wati. Fiigdee bina. Asan. Asan na. Asan na. Wala rabbi. Si ajjeesan wala si kalau miidhaan siraa jira. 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 Eegadhaan jira. Ni duuta ni duuta wala ni duuta. Ni duuta. Da'aati yoo kadee deemi. Alhamdulillah. Eeguma da'aa tana sitti baantaami. Hay. Hay. Da'aa taan too irraa. Da'aa taan turraa hafe. Da'aa taan turraa hafe. Ajjira ni da'aa. Da'aa taan too hafe askan taan. Tamtu hafe Teeda. tamtu Tummaani tun tummaani. Tanoonni kophaa keessa hafe tummaani. Tanoonni keessa kophaa hafe tummaani. Sitti amanu jira reefu sana sitti. Tanoonni keessa kophaa hafe tummaani. Mudhii sana tuqtes jeeti. Hiika harka mallee deemtaati. Abdii badalaa agartee addunyaa isa ta'uu jeeti maqaa mallee deemtaati. Duma tumta. Tanoonni keessa kophaa keessa tummaani nyaata deemta. Haaji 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 si nyaachisa si nyaachisa. Sirriitti dheeraa baalagummaa sana yaaddee inumaa amma liyoota liyoota amma amma liyoota liyoota amma isaa liyoota liyoota amma sana bani fuulra bani fuulra bira fuulra bira bani fuulra bira bani arratti hin balisa fuulra bira bani wallahi arratti dha afati afati arraba kana sira kutaa arraba baaftee gartee gad deemtee haaji haaji deemi wallahi kana irratti afaan kasi baqaysaati haaji morma kana sirraa muraa bani afaan kana bira haaji deemi afaan kana haaji haaji ilkeen asirraa yaasee sirra gartee haaji Yaa Abdirabbii jee kaamaaniin si godhe. us haaji deemi haaji afaan kana ilkeen sirraa yaasa deemi arraba arraba baasi arraba baasi Arraba kana baasi arraba arraba moo arraba moo? sirraa sirraa mura Maaliif Simra. sirraa murta? Arraba ni rakkati. Atteessee bineensaatti eegeeti waan hunda itti fuutee. Duuba maaliif si godhan mammaa? Alhamdulillah kama da ummata gartee na deebite ilmaati. Sana jira duraan na ta'aban na ta'abee jira balloon fan duranuu. Waan itti baase waan hin balloo baase. Waan hin bal ha itti ilma waan hin balloo baase mataan Maaliif si godhan? ija jira kuis sirraa furu jira. Waan hin balloo baase yoon an sirraan fuune tu na tufadhu. Na tufadhu. Waan hin balloo baase yoon gartee qaladhee gartee foon keessa si nyaadha jechuudha. Ati hin kafaltu. Beektami? Wallahi yoon as hin kafachiifne. Yoon an gartee hawaasa si buusee ati ilaa gartee warra keessa irraa asitti maallaqa deebisee as hin kafachiifne. Abdiin kijibaa maal naan jee naan jee. An biraa itti agartuu horkisa jala. Jala ila. Kun urga bishaan ila. Ijaan gartami? Ijaan gartami jedhan. Ijaan gartami uummataa si bita. Ijaan gartami? Balloo fuutee gaafa ishee kabira geessisu barannu gaafa ati karaan deema jettan gartee achi geessitee nama garsiiftee fi na deebitee jechuudha. Ee mi'aan dhoyfadhaati. Akka irratti hin beekne waan kana dalageettee dalayte. Kaayate guutatee mire. Ati gaa ilmummaan abbaa fedhee ka dhufee bikka tanaa si baasu yoo jiraate. Tum! Ati uffadhu. Amma to'annaa kun ka to'annaa raafuutu. Dawaa baantaami. Dawaa baantaami. Waliin dawaa si qorati. Qorichaan walii si qota. Qoricha walii. Maal jechuudha? Qorichaan si qota. Amma du'aa kaan. Bara akkas laa amma akka keetti maati sirraa dalagee jechuudha nameti. An jarri faayidaa naan qabu kun. Faayidaa naan qabu. Garuu bal'oo dawaan itti baasisan qofa yoon an rifeensa kee tokko tokko laal sirraa luqqaasee jechuudha. Akka sirricha kanaas hin goone mataa kee. Abdiin na tufatte waliin. Yoo miiliyoona meeqa gartee ati asitti naan buufne mana keessatti ni eeyita. Walii bakka mana dukkanaa si geessa. Mana dukkanaa! Ha gartee ha ijaan gartee gartee yaa rabba kiyya gartee maaluma uumtee gartee. Ni beektaa mi ilmoon gaafa gartee garaa haaraa keessatti yommuu garaa itti bal'aadha beektaa. Hogguu achi gabbuu jechuun itti rakkatte. Ni beektaa mi ni iyyiti beektaa. Akka keessatti jechuun fuudhee mana dukkanaa si geessa walitti. Ati eessuma dhaabbatteetu waan akkanaa dalagde biyyoo. Mana bal'oo jirraami. Bal'oo silaan baase. Bal'oo Mana kan isaa kanaan ittiin galcha. Bal'oo fuutee bika shahaa geessite bara bal'oon fayyuudhaaf waan biraati horii bara. Geessitee mi bal'oo haa baga geessite. Ati immoo siyaasaa abdii yaadeetti garuu arraan tana lubbuu isheetti taphatte. Waliidhaan gartee fiilima addaa haa addunyaan tun irraa iyyitu gartee sirra dalaguu ta'an. Anarra Ee sirraa see. Maaltu kana fide? Warra hafiti waan ta'eef Haa, maaltu kana? waan gartee karooraa fi kaayyoo seente jechuudha. Karooraaf kaayyoo ta'e yoomiin seenee? Osoo kaanuufuu gartee maallaqa baasee itti cinqamaa yeroo gartee inni kun faayidaa dhabee itti kee dubataa jiruuti kaanis dhufee mire baga baafte baga yaafte baga yaafte galatoomi. Arallee suman galatoomfadha garuu bakka irra dhaabbattee baafte maallaqaan itti baasisan yoon asirraan fuune sirraa fuute dhufuu baatami arraba sirraa fuutanii biibbii si godhe biibbii. Gartee fiilima addunyaa tanarra hin jirre asirra dalagee sin garsiifne hangaatu na eegta. Ija gartee kan naalaftonas si keessaa hiyyaasa. Gartami? Maaltu nu keessaa yaasuu fide? Si keessaa hiyyaasa. Ani mana geessaa kabajaa wallaaltee jirta. Kabajaa kana garuu naa si barsiisaa ammallee akkati hojii jedhetti gartee sinaa si godha.